Keke satu nama tufata, keke satu nama tikesu fiala. Kabeku hayu akan hati malfamele ma. Hayu akan handri ko faruntane hayuan ibban lakam tudu wajra ni jawar mal tudu wajra. Jawar ko bajir tay ni du kana undar gan ko bajir tanun ti na moy tunjiru. San heddu bodde tirebina. Ega jawar takka ko baysa de membeku namo tajajjabo hayyo tajajjabo akasan namma hayyo ta ofirra dibo don tane hayyo ta ofississe wan heddu namarra wan fudatu fudate namatti wan kennu kenne nama demu hayyo ta kannin keessa ammalle gabaabse sa'atin salatas gahajira wan ta'efi gabaabse Professor Skelas nujiddu jira namoota jawar wajjin bara dheeraa turan waan hedduu hojjetaa turan keessa durame harka Professor Skelas Professor Skelas gara stage taffere yaada gabaabaa Professor Skelas booda salaata goonee kaanee sagantaa itti aanutti dabarra gara Professor Skelas ittiin darba. Kalafama maka deebi'ee wal agarra. Asirraati gaafa dubbatamu kitaaba barreesse Jawaarii kitaaba eebbisiifachuudhaaf as jira jedhamee dubbatamaa ture seenaa barreesse jedhe ani seenaa barreessuu isaa agarre yaadannoo isaati yaadannoon isaa eessaa akka dhufe nutti hime muuxannoo maaliitiin akka guddate nutti hime hunduma keenyaatiif immoo warra wajjiniin turreefis warra gama gamana dhaabateefis waan nu yaadachiisu qabaa jechuudha. Yaadannoo mataa isaatii duwwaa miti dhugaadha eessaa akka dhufe anamma bakka inni itti dhalate maal akka inni fakkaatu harmeen isaa eessa akka turanii abbaan isaa maal akka ture gaafii irraa dhagaheera. Akka kana immoo barreeffamaan gaafa dhiyaatu barruudhaan gaafa dhiyaatu isa baruun namatti tola wal baruudhaaf hin tola. Asirratti waan ani jechuun barbaadu yaadannoo mataa isaatii waan nu yaadachiisus qaba. Tokkoffaa isin warra as keessa jirtan uummatni Oromoo akka kana mana guuttanii waggaa 6 dura akka kana mana guuttanii as duwwaa miti addunyaa mara irratti wal argaa turre. Waggaa 6 wal argaa turre. Gaafa sana yaadadhaa. Gaafa sana ittiin yaadadhaa gaafa wal argaa turre addunyaa fuulduratti seenaan akka hojjetame. Lammata kitaaba yaadannoo ta'e keessaati isa jalqabaati malee isa dhumaa miti kun. Inni iyyutti dabalee tananii barreessaa jedheera waan yaadatanii fixan miti. Yaadannoo inni sitti dabaladhaa warri kaanis itti dabaladhaa kitaabota qabsoo Oromoo isa dheeraa keessa isa waggoottan meeqa dachaa meeqaan ta'e keessatti sadarkaa tokko irratti sadarkaa qabsoo qeerroo warraaqsa qeerroo jedhamu keessatti akka inni itti yaadateedha. Seenaan isaa barreeffamuudhaaf iyyuu hin qophoofne maaliif seenaa isaatu hin xumuramne? Seenichatu hin xumuramne. Seenaa qabsoo Oromoo sanatti hin xumuramne. Beeksisa isaa irratti agartaniittu gar tokkooni waan amma har'a hojjenne akka har'aatti hojjennee fi waan hangaamu hin qabu baga hojjenne waan hojjennee fi ammayyuu irra dhaabbanne ammas mirkaneessine addunyaafis uummata Oromoofis diina hundumaatiifis hin agarsiisna waan gaabbinu hin qabnu akkas jechuu garuu waan dogoggorra hin qabu jechuu miti dogoggorra keenya irraa baanee deemnee kaana kana yaadadhaa jechuudhaatiif hin jedhu hin xumuramne xumuramuu dhiisuu isaatiif immoo kitaaba eebbisuu jedhame garuu immoo itti aansee wanti dubbatame jira. Qabsoo Oromoo isa itti aanu irratti immoo inni mari'ataa kan eebbisirra waan jiru jechuudha. Kitaabni kun kana yaadadhaa. Waan kanaan dura ture qabsoo Oromoo isa injifannoodhaan xumurame nu yaadachiise malee injifannoon nu yaadachiise malee injifannoon lafa qabachuusaa nu yaadachiifne waan nu yaadachiise galatoomna. Garuu immoo ammayyuu boqonnaa haaraarra jirra boqonnaa kan biraarra jirra bakka deebi'ee wal agarre bakka wal yaadachiise asii gaafa galtan garuu kitaaba eebbisnee galle jettanii achu'aanii dubbeen achi firaa kitaabni boqonnaa qaba
boqonnaa tokko dhabu kitaabichi barreeffamee hin dhumne ammallee gara barreeffamoodhaatiin adeemaa jechuudha. Isinii wajjinis baga wal agarree nutis baga wal agarree wajjin ta'uu keenya warra jibbuuf immoo wajjin ta'uu keenya warra hin jaallanneef immoo Indaan kun jechuudhaan jedhee galtoomaan dhufee isin barbaadu hedduudhaa galataama. Yaadni dhufaa jiru isteejii kana taayimii baay'ee gabaabaa qabnaa asirraayis gabaabsuudhaaf yaalla. Akka yaada kiyyaatti itti aansee Jawaar affeeree Jawaar haasaa erga godhe booda salaata xiqqoo du'achi dhoksistanii nutti tola. Akkam ooltan? It's good to be back home, huh? I'm so nostalgic. So many memories. Ito bara kami nakapasa. Kumala maafi jahat yang harus dari apa sih? Amerika kumala maafi kan summer August kesan kan? I think February 2006 di Minneapolis. Walde dargaggoo jaarraa kaane takkuma takka osoo jennu osoo wal qarru san booda Oromoo Firistitti ceene saniinis uummata keenya wajjin mari'anne miidiyaa OMN dhaabne qilleensa Oromiyaa bilisoomsine san booda ammas waluma karaa walis gorsaa walis aarsaa qabsoo qeerroo sochoosuudhaan warra taankii baankii qabatee waggoota 50 diriirfatee nu carachuudhaaf deemu mootummaan shimbirroodhaa miti wacaafaadhaan hin buutu irra jiru amata afur keessatti wacaafaadhaan lafaan geenye jechuudha. Iccitiin keenya maali? Kitaabni gaabbu iccituma kana saaxila. Kunis maali? Uummanni keenya uummata haqa qabu. Waan isin irraa dhaladheefi miti. Uummata qeesaa irratti roorrifame, qeesaa irratti salphifame, qeesaa irratti saamame, qeesaa irratti walqixxummaaf kabajaadhaan jiraachuu barbaade waan ta'eef dhugaa uummata keenyaa kana qabannee haala qabatamaa uummata keenyaa, haala qabatamaa mooraa diinaa, haala qabatamaa addunyaa qorannee strategic advantage kan nuu qabu kami jechuun qabsootti seenee jiru. Iccitii miti ifumatti reene uummata keenya sochoofne tokkummaan gurmeessine tarsiimuudhaan masa qabne rabbis gargaarsifanne bakka yaadne san gahuu dandeenya gaafa sanatti jechuudha. Now kitaaba kana keessatti wanni kaayame kutaan gama duraa seenaa dhaloota hiyyaa fakkaatus seenaa dhaloota ilmaan Oromoodhaati. Nuti qabsootti kan seenne kitaaba dubbifneeti miti. Nuti qabsootti kan seenne ololaan kafaafamneeti miti. Waan cunqursaa fi gabrummaa roorrootti dhaladhee jechuudha. Lummuugatti yeroo guddadhutti roorrootti dhaladheeti
qabsoo keessa guddadhe qabsaa'ota fakkeenya godhadhe tuffii jibba Oromoo irra ga'u kana saba keenya irra ga'u kana qabsoo akaakayyuu kiyyatutti seenee abbaa kiyyatti dabre ilmaan kiyya dhaaluu qaban jechuudhaan kanin gara qorannoo kanaatti akkan seenu kana taasise dabballeen dhufee manatti waan na barsiise miti gabrummaas qabsoo seenisii ittiin dhaladhee aanaa kee kun birasittuu qabu gaafa qabsoo kana seene teetichi baay'ateef kurreen buqqisuun hojjechaa turan miti miliyoon 50 ta'aniiti warra 5 dhidhiitaman waggaa 50 deemanii bikka tokko hin geenye I was sick and fed up of that and I wanted to change it. Gaafasis beekumsaan rabbi naa kenneefi kan hin barnootaan gabbifanne kan hin gorsa keessaniitiin bal'ifanne isin abdaddee uummata kana abdaddee itti deeme takkaan hanqaan isine takka anillee wayin takka isin qaanesseere hidhaay isinin loluu hin danda'a isinin mormuu hin danda'a na mormuu dandeessa isin aarsuu hin danda'a na aarsuu dandeessa takka garuu isin kasaarseen beeku wallahi isin kasaarseen beeku namni dhagee yaada tokko kan isin ittiin dhufu hirribaa ka'ee ittiin hin dhufu akka Ameerikaana keessaa qabadhee hin dhufu qoradhee itti yaadee hayyootaan mari'adhee manguddoo irraa gorsa fudhadhee eega bilcheessine booda isin dhufu mormii falmii yaada gorsa keessanii gabbinna hojiitti seenaa jechuudha. Cidhiin kitaaba kan keessu waan biraati miti. Maaf kitaaba kana barreesse tokko manni mormata aadaa seenaa boonsaa qabu garuu oral society waan ta'eef barreeffachuu isaa gaariidha. Baabashaa torraa kaasee warri as keessa jirtan gameeyyiin qabsoo kana seenaan ta'e osoo barreeffamte kitaaba kanaa 5 ol baati. Isin faarsuu ni barbaadu baadha. Baadiyyaa irraa kaanee dhiitamaa dhiibamaa qabsoo seenne dhiibamne Somaalee seenne bishaan san qaxxaamurre Yamaniin goone Saawudiin goone Xaaliyaaniin goone Kaanadaa dhufne Ameerikaa dhufne It's a long journey, no? Seenaan mataa keessanii seenaa uummata Oromoodhaati. Seenaa nama qaanessullee miti seenaa qabsoodhaati beekama. Seenaa qabsoo. Kanaaf kan hin barreesse namni keenya akka barreessu barbaada. Halammataa wanni baroota 2013 hanga 2018 hojjetame seenaa addunyaatti waan galmaa'uu qabu waan beekamu qabu. Bakka dhugaan qorannoon qabsoo wal ta'anii injifannoo itti agarsiisanii jechuudha. Kan ammoo ka Oromoodhaaf fedhii qabne ka Oromoo mataa keessa waqaree hamilee isaa cabsu fedhu akka Oromoonis dagatu barbaada. Akkuma agartan beekayaan hin geenye akkas bilisummaa dhugaa ka gammadaan mirgisaa kabajamu ka Oromoon akka Oromootti mirgi abbaa biyyummaa isaa kabajamu ka sabaaf sablammii wajjin wal qixa ta'ee ittiin jiraatu guutuutti hin galmoo'in akka geenye haa ta'u immoo
Hata umum sirna abbaa lafaa jalan jiru immoo sirna abbaa lafaa kanamaaf laftinis namaaf lafti oromootis qabeenya alagaa taasisan jalan jiru jechuudha. Waggaa 50 keessatti hin shubbu suutaa soo deemne hoggaa deemne yoo gatantaranne kuufnee lafatti dhabne daaraa dhaqqabne kaanee waggaa 50 keessatti jijjiiram gurguddaadha fidnee jechuudha. Kun ittiin boonuu qabu. Abboota keenya irraa kaasee, afran qolloo irraa kaasee, sochii baalee irraa kaasee, sochii lixa oromiyaa irraa kaasee, sochii machaa oromiyaa irraa kaasee, hanga qabsoofte yerootti wanti keessa dabarre wallaa qabdi. Ittillee mulqooyne qabsooma saboota addunyaa mudatu hanga takka ta'inee hanga takka gochuu waan jiru. Gufachuun dhiirummaa. Gufatanii lafatti hafuudhaatu harummaadha. Waggoonni 6 dabre kun rakkisaa turan. Ulfaataas turan. Bara 1960 irraa hanga 2018tti qabsoon godhaa turre sirna gita bittaa alagaa irratti ture. 2018 irraa kaasee qabsoon godhamaa jiru sirna gita bittuu jallaa keenya irratti jechuudha. Now, kata qabsoon lamaan nutti godhamu tooftaa jijjiiruu gaafata. Tarsiimoo jijjiiruu gaafata. Kaayyoo jijjiiruu garuu gaafata. Kaayyoon Oromoo mirga abbaa biyyummaa isaa kabachiisaa jiru. Eenyummaa isaatiin boonee kabajamee jechuudha. Qabeenya isaa irratti dalagatee hiyyummaa keessaa bahu saamicha irraa dhaabbachuu. Kan ammoo walitti qindeessuudhaaf mootummaa inni filatee seera fi tumateen Oromiyaa ittiin bulchu Itoophiyaa immoo sabaaf sablammoota wajjin bulu. Kana galmaan ga'uudhaaf amni guddaan yoo xiqqaate tuussarra ta'u deemamee jira. Kaafe bakkaan ga'uudhaaf amma immoo haara galfattanii hoggasati. Right? Biyya dheeytan maatis gaafattan qamaatan bashannantanii amma qabattoo jabeeffachuun ammaa jechuudha. We are going to finish the journey. Let's go. We have the strategy. We have the plan. We are prepared. We have filled our gas. We are going to finish this journey. Now, kalesa gaafa dardara teoriidhaan baranne Itoophiyaa Oromiyaa fagoodhaan ilaallu hojjannee itti bu'e. Arrabnu gaafa arrii qabu. Gaafa Itoophiyaa dhaynee harkaan qaqqabannee hidhamnee macarooshii keessaa agarree sirriitti hubannutti. Gaafa sirna gita bittaa alagaa ofirraa buufnee jallatus, doofatus, hatus, badaa ta'us keenya keessa dhaynatti hojiin akka kaleessa hin ulfaatu. Filannoo sadii qaba warri jallaan gaangoo irra keenye hoggaa siree irra keenyu siree jala nu dhiitu. Gabrummaa Oromiyaa kaarreetti isa dhiitee oofu jala baafnee siree irra baafnee siree irraa nu gabbichaa'u siree irraa gadi bu'ee mana Oromoodhaa dhiibu. Baankii alagaa irraa fuudhee harka isaa keenyaan diroonii bitee qabalee keessatti mana hiyyeessaa gubu carraa sadii qaba. Yoo Rabbiin barsiisee qalbii horatee karaa deebi'u. Natti fakkaatu isin du'aa itti godhaa. Kalammataa warri marsee taa'u ka isa waliin ol baafne fala itti godhee wajjin kufuu manna hin bararu. Sadaffaa walitti hataayamanii dastbiinii keessatti kufuudha jechuudha. Kuni dhaadannoo miti. This is not a slogan. This is a plan. This is a strategy. This is a plan. I'm not bluffing. Sabni kun sabalaafaa miti. Yeroo callisu
sodaatee ni rafu immoo ni riba malee hoggaa lama sadii reebnee garuu hin rafne dalagaa turre jechuudha hojii hojjechaa turre jechuudha qaama keenya madaa'e wal danda'an jaarmaa keenya bitaa mirgaa rukutannee lallaaffate deemnee jaarranne haala qabatamaa mata keenya biyya keenya naannoo keenya addunyaa qorannee tarsiimoo saniin walgitu baasuu irratti fuulleffannee jiru. Sanamma xumurree hojiitti seennee jirra. Hojii kanas isin dammaysuudhaan diina rifachiisuudhaan eegallee jechuudha. Itti milkoo deemu. Marsaa itti aanu wal gorfachuu, wal qajeelfachuu, tarsiimoo lafa keenya irratti mari'achuuf bilcheeffachuutti deemna. Marsaa sadaffaatti hojii galmaan ga'utti deemu. Look, sirni amma jirtu hedduu nama cinqitu. Itti dhiisanuu ni kufti. Our concern, fuulleffannaan keenya is about post-Abiy Ethiopia. It's about post-Abiy Oromia. We are not going to repeat some mistakes. Dongoroota bifa adda addaatti hojjetame irra hin deebi'u. Akka irra hin deebinetti sirriitti qorannee jirra itti qophoonee jirra. Nu dhaggeeffadha. Bakka isin hin galin nu gaafadha. Bakka kanarraa mayde seetan nu gorfadha. Bakka itti akkatti rabbi itti nu kadhadha. Waliin jirra gara fuulduratti deemna ni milkooyna nagaan na bula.